Nama biraa takkaan ka'ine garuu isaaf niin kanna. Muniir harkee laal quba kee kana godhi. Xiiquma tanaaf kannaaf ammoo. Quba kee kana godhi kutak. Quba kee kana godhi. Jabbaal, jabbaal please, jabbaal kee dhiifama ana irraa si qaba. Ana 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 irraa. Wallaahi niin kannaaf ati islaamaa miti wallaahi itti namantu. Okay, sheekh isheen haa dubbatu. Asi qaba. Namni Oromoo afaan Viidiyoodhaan Oromoo ba'ee beeku gurbaan cinan kun. si dhaabbadha Aya jedhee aya baga irraa jennaan dhaabbanne. ittan amana. An dhugaadha akkuma inni jedhe takkaa nama Galatoomi giftaraatti gin laal kanneen hanga beeku isaaf naaf ga'a. qophaa'ee isaaf immoo itti qophaa'ee niin kannaaf hin jedhe niin kannaaf jennaan wooma silaa namni hin godhin isaaf jiru tanaaf xiiquma tanaaf hin kannuuf deemaaf. Garuu immoo namaaf tana dura takkaa kanneen jiru illee dhabu. Dabballis viidiyoo waraabbannee jira nuti ragaa qabannee jira. Waraabbatanii mi? Nama kuma eh, nama kuma Badhaasaa duroo kiyya waada baga Guyyuma san qofa irratti dawwala. Okay. waada galee Okay, jira. ayye. Si Disko bira yaadachiifna waan nama hafe Tigree kuta illee qabadha sanaaf qabachiisa. Muniir kuta mutu na godhe ayye. Amma laal sabboontuu abdi taakka. Badhaasaa Ahmad Sheekha lama. Sagaleen keessa waraabamee jira. Yoo Maamma Bayaan geema taphatee moohamee kanu qaanesse, kanu salphise, kan Maamma Bayaan dura dhaamu isini sabboontu. Yoo ittiin seenu jette amma magala murii sheekha si madaalu dhaaphu. Yoo si gargaarre lafumarra si gargaarra. Kana biraatiin waa sii goona. Yaa sheekhaa dhaaphu jiinu yoo nan baasu jette. Lakki siif irraa geema itti fufi jennaani salphinni nu gala taanaan maama biyaan dura namni as fudhannu sihi quba qabaadhu siif muniir takka. Riskoo haa taphatu jette atis maal gootaaf sagaleen kee ni waraabama irra deebi'e. Abdii namaa dhiisee akka dhuunfaa keetitti waan gootuuf feetu Beeksisaan sagalee ta'i godhaaf. feetu suuraa maxxansi feetu giftii kan himi waan gootu. An giiftillee hanga doolaara dhibbaa fi sagaltamii takkaan keessaa qabaa hin Doolaara baafne hin kennu takkaa giftii himi keessaa giftii isanis makiinaa diimtuu shakkiin ammaa waan qurxummii danda'u ammaa leencaa. irra guddaan laakiin irra waan hin qabu keessaaniin dadhabaadhaan guyya san immoo irra guddaan fu'aadillee ol galchaa fu'aadillee dhufee koyina 38 ol darba Kunoo argadhe giftara koo waa kottu. Ayyee kunoo tokko dhufee jira abdiin tokko dhufee jira qoyinu. Nama jabaa tokko argadhe amma tartan. Abdii Isinitti hin deebi'aa Amma itti bayaan fufaa. Isin dhaggeeffachaatiin deema Qoya gadiin dubbiin toltee bu'aa. fakkaatti obsa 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 dubbiin toltee obsa. Qoy qoy dubbiin toltee qoy. Maamma bayaan ati kaka'umsa sii godhu jirra bikka kana paawura kaka'umsa namaa uummata miira keessa sii galchu jirra. Qoy Usaan ne hin ati qoy jahin riskoo. wanni amma Qoy qoy kuni miiraa miti qoy wanni kana jaamu hin jiru qoy wanni kana jaamu hin jiru. Nuti siiree jaasoo jirra malee miiraa fi jinniidhaa miti qoy kutak. Naa si qabee warra naa usaa qabdu jaa dhaabbatu. kan inni barnaan beeksisinaadha usaa Lakki jirtu maama kana biyaan dhiise irratti maama biyaan lafa nu qayi. Abdii ni galaa haya. qoy abdii tokko hin deeffadha. Abdii ol deebi please. Qoy. Tamaamu biyaan achuma nu qayi. Qoy naa obsa. Yoo abdii dhufee ibsii qabe angeema kana ammaan duraa maqa. Nama sadi argadhe waan ta'eef. Abdii asirti. Abdii abdii dadarime. Lakki abdii abdii dadarii miti abdii tokko jira ka abdii dadar sani wajjin wal qixa. Isin hin beektan an abdii haa qoy. Laal kunoo baqatee kute laal abdiin sun hin jiru amma. Ol seenee bu'e abdii ol deebi. Abdii ol deebi. Abdii ol deebi. Wallahi dheessuun hin jirtu amma jahin Lakki lakki lakki. dheessuun hin jirtu. Hin taatu abdii kiyya ol deebi. Nu galaa kuti laa kun ammaa hin jiru. Kunoon harkaa miliqee. Haya kunoo gaa haya eres koo maal jetta kunoo dubbiin amma kanaa kunoo miliqee amma. Giiftarri guddaan tokko ni miliqee amma ol seenee. Hojiirra jira hojiirra jira hojiirra jira ni mijaa'inii fi hojiirra jira hojiirra jira. Neetwoorkii Yoo isaatiin amma sa'aatii yoon dabbaal Yoo. dura duraan dhaabbatiin bilis haa taphatu. Okay. eh Akkasii. haa taphatu. Yaa duraan dhaabbatiin. Okay hayyee. Namuu qismiisiif qismiisaa fudhata Haya. qismiisaa fudhata. Okay ustaaza maal jetta ammati? Maal beeku? Ani bar Finally idaata malee ilaa nani beektani ani ilaa hawaasa na jaallatus guutuun qaba. Inni dhageessanii miti hangee bakka mo'amuu fi mo'amuu dhabuu sun namni abbummaan fedheetu saba Oromoo guddaa kana na abdatu beeka. Nasiiba akka carraati. Tokko ammoo garuu akka nasiibaatis ta'e erga rabbii gadiiti nama na jaalatu kana hundan qaba Fiidoo nuun baatu ree jechuu sheekha. Si barbaadeeti. waraabbannaa bar guyyaan guyyaa seeraati. Ammoo Siboo maal Ustaazi fiidoo viidiyoo nu baa. waraabbattu osoon isinitti haasa'u Hanganna fasala deebisiisa qabsiisee ol baase hanganna deebisiisa ol baase. daaraan irraa ta'e amma alatti gabbee ol ol dhufe wayyi Dubbiin tun dubbi akkam isin seenaatiiti nu as bahi nu as bahi obboleessa si kan namni waraabbanna asii qoy. mirqaanaa jiru ati Qoy qoy qoy. ammas sagaleen kiyya hin jiru Ni jira ni jira. Sagaleen kee ni jira fiidoo nu as bahi ni waraabbannaa. Waan gatte nuun jeeyye. Geematti hin dhaabu ittiin fufa jedhee Bayee sagalma tana dhabuu. waraabbatee si maxxansa. Aboo munir gattaa'e warreen gibiraan kaa'in. Takkaa biraa qabu viidiyoo. Yaa akkas godhe. Ayyee. Hash sheenuun harkaa miliqeewu. Wayyoo sheenuun harkaa miliqe. Kun likkidha beeku nam meeqaa isa kana deeggaru. Qabu jira. Bu'eetiin deebi'a siin jee. Akkas jeesa? Kun harkaa miliqe guys. Qaqqabu jira bu'eetiin deebi'a siin jee. Okay ayyee. Sheenii haa taphatu. Haa taphatu. Aboo badhaasaa taa'e tumaan gootu ififuu kaayiroo girtaa taa'e lakki yaa taphatan tun rafa. Fufuu kaayiroo jirtaa fi Amma fufuu kaati maali sheenii barra. Sagalee Sheekha duraanii siif fidee beektaa dabbal. Bar sheekha duraanii sinaa fide. Wanni dabbaal jechu jirtu Sheekha siif fidee. Wanta walitti na dhaggeeffadha. Ana ammallee wanta kaan jaa qoyla. Ana ammallee wanta kaan jaa. Ustaaza keenya kabajamaa keenya Mahammad Baya rakkoo isaa hubanne nis dubbifne isaas gaafanne waliinis mari'anne karaa nuuf fakkaateen furmaata lafa keenye ilmi namaa takkuma rakkata ilmi namaa hedduu rakkata ilmi namaa immoo takkuma waasii godha munir mee kutaa munir godhe guys sagaleen kee hedduu jeeqa please hanga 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 dubbiidhaaf wanta gootu wanta godhe yoo isin duran dhaabbannu ni jirraa fi namni jedhu jiraate ani geema sheekaa duran dhaabbadhu haa itti fufu sheeni geema yoo ammoo namni sheeka kanaaf qome fi dhahu hin jiraatin Booda isa arrabsuun kiyya naftu isa yoon arrabse immoo naaf inni walitti aaruun keenya hafan qabdu isinis natti aartani deebitanii ifumattuu aartani ammumarraan dura dhaabbadhaan. Lakkii nuu sii jira nu abdadhuuti duraa maqee abbaan jiru jiraannaan duraa maqaa akka sabboontu kanatti salaamu alaikum. Sheekha ni jirtan amma. Dabbaalli sagaleen ni dhagamaami. Ee Please waa'ee rakkootii fi waa'ee rakkoodhaan hin dhaaba dabbaal. Ayyee marabba. Bu'aan ilma namaati wallaahi lazim an amma dhiyoo tana erga manmaan sun irraa qorqoorroon sun irra kaa'ame wallaahi laal qalbiin hafuurri das na jedhame. Waa'ee an ilma namaatti haasa'u illee hin barbaadu. Tanuma jaalalaa tanuma obbolummaatti tanuma qomata tana dhaadhee sodaa minaamini of keessaa dhahee gingilchee gammachuudhaa yookaan hin jiraa miti ta jaalalaa ta ummanni gartee hamileen haa hore warra hamileen haa hore hin jira. Dhaggeeffadhu dhaa dhiisaa jaalalloo. Sin jechuu barbaadeeti. Okay. Itti amma inni taphadha jette nu amansiiftee jala murtee sheekha adda nu baasi. Murteessee. Wallaahi. Abaan profaayilii kanaa fi malee anqaata warri Profaayila ammaa tiktoka si qabu dalaga amma hundi daqiiqaa kana isaanii qaata dhaqee asmara profaayila taa'ee kana uffatu. laal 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 sheekha laal Bari qotu qotu qotu. humnaawaatiin bana. Qoy ogu takka ogu Humnaawaatiin takka bana. qoy ogu takka ogu takka ogu takka naabsi akkanuma na laali ogu takka na laali akkanumatti laali ani namni qixa kiyya si jaalatu hin jiru. Ani wanni na kana waa tuttuqu jiruuf wanni si tuttuqu jiruufi waa adda baasuu fi bilcheessuu fi malee dheeressuudhaaf miti. Na dhageeffadhu laa. Eenyu kun ni agartaa? As laali eenyu fi eenyu kun amma? Si mul'ataa? Waaw akkana laal akkana konfideentii qabdaa Dhaggeeffadhu. barate ati barate ati bakka ati ati Laal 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 alla ana wanta kaan sitti mara. Dheengadda illee siin jeen ture gaafa dheengadda geeme kennee dhufnus. Nama sora nama nama piroofaayila dalagu anaaf fida. Birri Itoophiyaa 20,000 barbaada anaa ergaa fi takkaa kooyina 5,000 fedha anaa kooyina san guuta. Piroofaayila geema keetii anaa dalaga yoo agandummaan geema keetii miidiyaa kanarratti nu harkaa bitameen jedhan. Agandichi bitamuu dideeti agandaa gargaarsaa dhufe gargaarsaas halkan lamaa fi guyyaa lama keessaa qabaadhus keessaa dhabus waan hin danda'uun itti dhukkaa'eetii walumaan goolama. Ani ammaa si wajjin hin jira. Garuu Bilis immoo laal ilaa ilaa laala dida abbaal hangan tiktok kanarra isin wajjin as ture warra alaa dhufee dhiisi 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 isin hin jiru warri inni wajjin turre an walumaa galatti wallaahi abdii abdii ummataatiin qaba. Abdii ummataatii fi hamilee yaada isaa waan naan jaalataniin waan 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 hin qabdedhen akkan taphadhu na kakaasisanii siin jedhe. An amma namni tokko yoo leenca 15 anaa siif qopheessa siin jedhee amma ol baase akkam garuu hin barbaadu himuu. Yaani ni qabda immoo. Hin fedhu. Maasha Allah. Maqas dhehuu san hin feene. Okay. Ani Akkas onnee jedhee tana keenya qomata takka. tana dhadheeta wani naan Ah, gadhuu sabontu. tana Oi, sabontu naa ijoollee dubbatu, nama sabontu naa daddarree dhisi. nama daddarree Sheekha wajjin kiyya sabontu taphatu kan sabontu jedhee kan dubbadhe sabontu maal? kan sabontu dubbadhu. Wayii fi Homaa hin jechuun homaa jechuun deemuuti. Dubbadhu. Inshallah rabbi si gargaara nuti si cina jirra hanga jiru si gargaara sirra fixannaan ji'aa'ee sheekha. Ustaaza atuma qofa si qabna argee keessaa jabaadhu. Kun olaan abdii dadareellee dhufee jira laa kun olaan. Numaan Akkasii sinni hojii kan kan jira dabbaan keenya ni deebi'ee. Ol harkisaa abdii dadarillee maasha Allah umri dheeraa. Baay'ee nagaa naaf tura. Hundi keessanuu isiniin jaalladha. Okay. Ani tiyyaan geema sheekaa joo hin goone abbaan ba'aa tana naaf irra fuudhee maddii dhaabbata waan akka sodaatiin jiru jiraannaan waan inni danda'u sappoortii nun godha ani rakkoo sheekarraa hin qabu. Salaamu alaikum. Hanganumaan isin irraa baasuu barbaada duraanis. Warra akka sabboontuu kanaan barbaada. Yeroo qabanaa hojjedhu dabbaal kiyya foroqaala viidiyoo bichaa. Taphatu siif hojjenna maama bayaan. Akkana kun olaal. Aboo fu'aa Ati tokko bar dhufee warra meeqa barboon warra qabrii keessaa qofaatiitu laal dabbaal. Ani akkatti rabbiin dhageessisu hin beeku warra qabrii keessaa qofaatiitu dhiiroo akkamitti ol baana jechaa jira obboleessu ati kaa addunyaa tanarra Ooman illee dhufe ooman illee ifiin qaba jee kunooyi. Mee ooman inni siira? Beeksisallee beeksisa ajaa'ibaa waraabnaa fi. Aboo fu'aa tokko Jira ooman illee kunoo ani siif qabeetiin jira jaajila kana. Waliigallaan itti hafuufu. Takka seenaan cinaa dhaabbachuun Qoy dirqama waan gaafa ta'eef. diyaaspoora tokkollee harkanne qoy ammallee oomanii kanas dubbifna mee qoy. Ani diaspora dha sa? Salaam alaikum. Diyaaspoora diyaaspoora nuti qabnu lubbuun siiti amma geema sheekaa kana ni qeebalta moo qeebaltu? Alaikum salaam. Ambulance dha taayikaa. Okay geema sheekaa kana ni qeebalta moo qeebaltu? Maaliif hin qeeballe yoo hin qeeballe ani immoo du'aa kan hin godhuun barbaadu dura tiyyaafu sheexaana na keessa guute. Irra buusiif sheeka. Irra dhaabbus. Maa beekan irra buusiif guyyaa geemaa leenca fidee dhufa. Leenca fiduu baatee du'aa hin qeebalamtu beeku dammoo zamaan akkana jiru. Dabbaal salaamu alaikum hundi keessanuu dabbaal salaamtaan diinaa Guyyaan qaanii geemaa jenewaari Injinar Kiyyoo guyyaa obsa guutaa sagal. kanaaf. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee sheeka itti bu'aa. Itti bu'aa itti bu'aa du'aa irra buusaaf asumaaf oomanidha. Baatuma amma baatee amma keessa jiru tanatti aanti jeenawaarii guyyaa sagalii guyyaa sabtii guyyaa jimmaa halkan sabtiiti. Okay. Jechuu barbaadeeti jeenawaarii guyyaa sagaliiti. Gurbaadhaan irratti ol taane gurbaan duraan jeenawaarii guyyaa 22 jennaan assistin warroonni assistii achi hin fageessinii naan jedhan. Wamanii Hanqanas geemni ammaa miti giiftii geema naan jedhan. eegalee jira boo dabbaal dabbaal dhaabi jira Maasha ammaa Allah miti. bakka ono akka oomanii kanaan barbaada. Oomaniin kun ammaa eegale. Oomani thank you. Galatoomi. Lakki aboo sheetiche daanuu birma jirtan fakkaatte kana taanaan bakka hin sodaadhu. Rakkoo irraan qabu. Baro inni amma akka yaamnettu numa yaamnaati. Oomani nama gasii akkasii gurguree jabaa yoo galchi ol galchi shaba kan dalguutu hin jiru boca ni qabdaame. Okay. Okay qoyayye. Okay amma geeba sheekaa murteessine oomani. Murteessina inni gaafatta. Amma an du'aa hin barbaada gaa. Sheeka du'aa irra buusaa viidiyoo bana daawwata akka du'aa irra buusaa oomanii kun dhugumaanuu ajaa qaba fakkaatti. Ajaan qaba ajaa jabduu wallaahi. Jaartii biratti Qoyirri fi jira buusu. dubaatti. Boshee Qarqaarsa jabduu. baay'eetu jira. Salaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleessa keenya Rabbi yaadaa muraada si haa guute si haa gammachiise. Bismillaahi du'aayi arra sii godheetiin geemni kiyyalleen ka milkii haa ta'u boo bismillaahi rahmaani rahiim. Haajan ta'e baatee hajaa ta'e Rabbi ammatti si haa baasu. Ammatti si haa baasu Rabbiin kiyya. Gammachuu ati takkaa hin argin. Rabbi si haa argamsiisu si haa qunnamsiisu. Gabbaates ol deemtes ol seentes teesses Rabbiif jechan si jaaladha. Rabbi yaadaa muraada kee si haa guutu. Alaa mana kee gartee Rabbi keessa barakaa Rabbi haa kaa'u. Hamaa fi hamattuu Rabbi irraa haa qabu. Nama gartee iimaanaan guutame Rabbi si haa godhu. Haasida kee nama haasida histii sitti yaadu Rabbi dheessi alaa haa dhabamsiisu. Nama mala sitti yaadu malli isumatti haa deebi'u. Rabbi akkaa fi bakkaa fi mala Rabbi sitti haa godhu. Isaan namaa wakkalama. Ani dhiyoo tana useetuma yaa Rabbi leencaan na baarasi jedhe. Leencaan na baarasi jennaan leenci afur bakkuma takkatu dhufee nan baarasi seeta. Amma deebite yaa Rabbi ilmoo jedhe. Ilmoo dhuftee nan dhoyti seeta. Bismillah rahman rahim du'aan tiyya akkasitti qeebalamteeti boo Rabbi gartee si haa ta'u. Dubaree hoogganaan keessaa bahu gurbuma amma leenca natti ture kanaat mee billa aleekum geemuma qabadhu naan jee hamilee natti horeeti boo bismillah ati nama nama gammachiisu rabbi si haa godhu. Obboleessa kiyya nama nama gammachiisu rabbi si haa godhu. Nama haajaan nama baasu rabbi si haa godhu. Rizqiin sitti haa yaatu. Wal si haa laa duniyaan si biratti walitti qabamtee dhiiroo kamin ijaaraa kamin gargaaraa kamin akkam ta'a. Bakka ati duniyaan laal si bira wal haa geessu. Abdurrahmaan ibn Awfi fayyaan si biratti wal haa geessu. Ilmaan illee ilmaan gaggaarii oliin si haa deemu. Rabbiin akka dilii teenyaa ilaaliniiti yaadaa muraada keenya nu haa guute. Subhaana rabbika. Rabbil izzati amma yasifuun. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbi Warra jala izzati jirtan milkaa taqabbal ayyaani. minna wa taqabbal yaa oomanii rabbi si haa qeebalu. Amiin amiin. Asii dho'ame Suuraa lafa chaappaan bu'ee. tanuma Galatoom. qabadhu. Sheenyi afaanii qaba adeera kiyya qamoo jira lulluqatu jiraati kitiliin aananii taqabbal jenne lafan buutu. Galatooma galatooma. Haa dharoo. Guyyaa sun wal agarra. Torbaan dhufu jeema saftii dhuftu jeema kam jedhama. Ee wallahi. Eh? Janawaarii Qophoonee jirra. 9. Ammaa qophoo. Kabeessa laal ani miskiintichi keessan ka humaa hin qabne ka biyya arabaa jiru ka sagalee miidiyaa kanarraa qabu isiniifin jira ta beeksisaa hin yaadinaa isin viidiyoon kiyya guyyaarraa gad lakkifamaa taa'uu isinitti hin dhiisu guyyaarraa agartan beeksisa naa isin biraan gaha namu waan danda'u godhaa mire omanii kanuma kana miti Akkas akkas. Baqa ta beeksisa geemaa anumaa dhisa waan xiqqaadha. Ammoo gaa eega jettan waan takka gaa waan wannaa waan jettan ja'a yoo dhorkitan ammoo dhorka yoo itti dhiiftan itti dhiisaa itti dhiiftanii immoo jalaan gorinaa tun ammoo nasihaatiif. Ana ammoo yoo inni ka dadhabee kufu taate waraana ittiin banaa gaafa waraana itti bane naaf isa waliin komatinaa. Okay, dabbaal akka geemni na dammaanne guyyaa san geemni ni jira tarii. Mee gaafadhaa kaa akkatti qabate isaa beekaa. Mee nama galchaa kaa warri mojotiraa guys. Geema lamaa Geemni jira. gaafa sana jiru baatii Geema takka lamaa jira. jettee akkana akkana Geema lamaa geemni jira na jiru fakkaata. baatii Geema takka lamaa jira. Kaa ayyaan ayyaan isin bira jirti badhaas ayyaan ji deebi'ee urjiis. Awwali geema dhufu geema naa si lakkaawa. Qoy qoy geema harargee si lakkaawu. Biiftuu Abdallaa artistiidha taakka ja'a. Urjiin feemasa kaayirooti lama ja'a. 2. Ayyaan tuun takka ijoollee dira dhawaati sadi ja'a. 3. Caaltuu amaan feemasa afur ja'a. Dhaggeeffadha 4. abbaleen keenya. Wallaahi leenca kudha ilaal geema 15 waliin jira la. Ee. Geema 15 ol. Obsee maas mucoo suudii san. Ee obsee mucoo suudii jirtu tan ammas. Amma guyyaa inni jeesanii obsee fi biiftuun guyyaa takka na fakkaata. Waan baay'ee wajjin nama sadii jechuudha guyyaa san. Ee. Guyyaa Laa sadii jechuun guyyaa ilaaha kudhanii. illallah. Achi siisa maama bayaan akkas taatu maama yaa maama bayaan kophaa godhaaf yaa dabbal. Hin ta'u Sheekha ta'u bakka kophaa geema kee kophaa idiit ta'u. godhuu qabna gaa akkas taanaan. Hin ta'u hin ta'u. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bishaanii machaaraa jii ammas kunoo omani. Ee Bishaanii bishaanii jaanuwaarii sadii moo waan na fakkaata. bishaanii Bishaan akkas taanaan am geema bishaaniitti hin deema dhiifama. Baganatti yaadachiiste. Kunoo laa akka laa. Obboleessoo Dhugaa du'aayii godhattee kaatee kan uffata obboleessoo. Uffata wanni gara. Du'aa'ii namaa deebisi. Du'aa'ii namaa deebisi. Ani deemi deemi. Tapha kana dabbal ni dhageessa miti. Galgaluma akka qallaalitti qabnee maama bayan wajji gurbaan gurbaa warra Tigreeti. Kana waan ta'eef gurbaan nutti fokkoraa ture waan ta'eef maama bayan afaan Ee jaraan maayiriif kanaa jira laala kun baga dhufte maayiraa naa dhufte. turjumaana ta'e keessaan jara hojii walii galche beektaa? Guyyaan isaa illee agareef isinitti himaa ture natti fakkaata maama bayaan. Maama bayaan waan jiru hundaa itti himte miti. Guyyaa illee itti himtee jirta. Kana booda akka itti qophaa'an bicha uummatatti dhaamsa geeffadhu. Kana jechuu barbaada. Haa qabatu jedhaatiin jajjabeessa. Okay. Maari Amiir moonyi maqaan kee dhiifama si hageema qabee bisaaf. Nati gurbaa afaan hiikee fi qabee fe'ee. Tayyib geema namarra maaliif qabda bre? Ee dogongora fudhadhu. Qoy egaa geema namarra qabdee kamiree adda baafattee guyyaa isaa qabde san geemni ni jiraaf hin jiru firra laalle. Wallaahi ani hin laalle isumatu qabe guyya janawaarii sagalaa ta'u jennaan homaan an afaan hiikee malee qabuu osoo hin ta'in afaan hiikeef malee turjumaana ta'eef si galaa. Okay amma geema namaatiin walirra bu'ee akkam gootaree dhayxeetuma gurbaa amaara saniif isaa waliif fiddee adda baaftee jijjiirtamoo akkam gootaree amma kun geema namaa jira. Janawaaruma kanatti inni dibeeytaa duraan 22 jee miti Amiir. Ee rakkoon qabu ni jijjiirsa. Laa laa geema nama gubbaan qabachuun laa rakkoon qabuudhaa miti kashee kan namni dhufee sii mataa booda wal qabachuu dhufa. Okay, Septeembara guyyaa 16 ishaa. Yoo guyyaa guyyaa namaa ta'e wanta nu dubbannaa mee akka Achi siisaa irraa kalandara keessa seennee Diidamee itti san godhe bakka anuuma ka bishaanee kana. Deemaa jirre goonaaf akkam jette. Gurbaan yoo poostara hin dalagne jijjiirsisuu ni dandeenya bar rakkoon hin jiru. Laali geemni yoo achi siqee Diisembara guyyaa 16 hin ta'a. Laal guyyaa sana irratti geemni sadii ka bishaaniitiif geema afur ta'a jechuudha. Odoo garaagarummaa guyyaa 10 hin guunnetti jechuudha. Kamaaf bayya yoo guyyaa san ta'e geema afur ta'a. Kanaaf yoo xiqqisho achi siqee gurbaan hayyamee xiqqisho achi siisen laala. Amma guyyaa sanatti booda achi aanan geemni olirra ta'u hin jiru. Amma geemni obseetii fi geemni biiftuu guyyaa tokko. Ka bishaanii amma guyyaa xiqqisho dura jira malee guyyaa 10 odoo hin geenye duratti geema sadii. Jaanaawaruma keessa jechuudha. Jaanaawarii guyyaa sadiiti moo akkana ka bishaanii kaan jeeraa 10 immoo 9 toora kana. Kanaaf xiqqishoo achi siqee gaafadhu achi siisaa xiqqishoo. Yaa jijjiirsuu ni dandeenya bar gaafa geema namni. Ammoo achi asii qabna yoo jettan achi asitti illee namni qaqqabatee jira. Achi siqe. Achi yoo xiqqishoo achi siqee wayya. Yaa maama bayaan akkas ni goona rakkoon hin jiru gaafa namni geema. Okay, baatii Janawaarii baatii Janawaarii guutuun guututti baantammoo akkami? Dabbaan oh Januwaarii guyyaa 30 godhaaf achisiisaa fi guyyaan sanillee rakkoon qabu. Takkaa guyyaa 31. Caalaa jira caalaa wantaa xiyyaan guyyaa Saddam takka itti fagaata ka 30. bishaanee sanii wajjin. Akkasii. Caalaa Ka bishaaneen qabate sanii Caalaa misan. Nuureeti. Amma ka bishaanee sanii amma isumaa fi Caalaa ka Oromoo. bishaanee sanii lamaanuma kanaan dhaqan. Ka Caalaa bishaanii Orootiin guyyaa isaa sadii Caalaa Oroo. Caalaa Orooti. Yaa siifi caalaa Oromoo hojii taphannee dubisin. Hojii taphadhaa walitti hidhadhaa. Laa Caalaa Oroodhaa guyyaa 30 qabate jiran jechuu barbaadeeti. Wayii Caalaa qabate Oromoo jechuu barbaadeeti akkas jechuun. Caalaa Orooti geema qaba.